Innaa lillaahi wa inna Abdusee. Doktoroota keessaa hiyyeessi Abduusee qofa, doktorri hiyyeessi hin jiru. Danda'a garuu. Hin dandeenye. Ayyee. Ishi. Adabbii tokkoffaa. Maaliif ni adabama ammoo? Fuula keetitti daaraa dibattee, filtara yoonii maanyaa kaayattee, Falmii. Qaaraa sadi nyaatu. Taappiin haa godhaa. Taappiin haa godhaa. Eh? Guys, Makii adabuu barbaada dhugaa rabbi, kamisa kiyya bareeda. Du'aa yaa rakkudhaachoon. Sanuu har'a gammachuu qabaan tiyyaafu. Mooyamuu barbaadu. Kolkolee. Wayi Abdusee na cinaa kennuti. Abduulee gorsuun qabaan ajimaatii fite. Arra na dhukkuba. Abdusee jecha waan darbine tiitaakii dila kana waliin guurii. Abduuleen leencaa miti, makiinaa diimtuu kennuu hin dandeettu, sodaatin taabii godha. Wallaahi reeffitti na. Tawwii dibuu waan nyaattee bultu hin qabdu tun Abdusee leenca naa darbuu danda'a, dhiise miira wanni jeen ani isatti Hin danda'u. qaaliidha. Wallaahi Abduuleen leenca hin darbu. Hiyyeessa bara. Yoo amma darbee Yoo Abduuleen leenca tokko sii kenna, leenca sadi sii kenna, cufadhee dhufe. Mee wallaahi wabillaahi jee. Wallaahi sadi. Kadiiroo go. Leenca sadi 90,000 ciree kan. Leenca takka Abduulee yoo kennu. Doktor Abduulee jechuun afaan biyyaa biyya Chaayinaatti bara dubar siinqii deeggartoonni kiyya nu erga na wajjin nyaataa ture. Deeggaraan qabu, birri hin qabu. Bakka waan hin qabneef natti fakkaata gaamalee isla leenca sadi. Addaan qoodannaa Abdusee leenca sadi yoo barbaadde. Kun dabili kanatti 60,000 seenaa galmeessu. Viidiyoo waraabban. Maaluma maqaa kootiin kan uuyi namatti naa kadhatu jira kun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Leenca sadi. Abdusee leenca sadii naa kanna, yoo naa kennite leenca takkaati. Kakatee Eenyu baay'ee dafee dabili kana gaa eenyu Namni dabalii. asii naa kanneen beekaanii. Mee namni seenaa galmeessee Abduu irraa doktorummaa mulu. Abdusee gadhiisii Guys. dhugaatiin wayin bakka hidhadhu anaatu siin jee Abdusee kiyya. Abduu leenca kennuu dabilii hiike. Abduu na salphisa. Kan taphiidhaa godha Abduu dabilii hiike. Abduu. Abduu dabilii hiike guys. Dhulka ammatti leenca sadii na dhufe. Badaa leenca kennee leenca sadi narraa baasuudha. Eessaan fuudhee kenna kun miskiin? Hin kennu. Hin qabu. Hin qabu. Hin qabu. Eh. Wallahi. Qurxummii kenna, alhamdulillah. Duba foon mataa diban. Kootu kootu jedhii hin qabaa rajimaa sii bite. Wallahi inni dafini nan baay'ee rifadhe, leenca sadi kan sare jedhee kakadhe haru. Wayi yaa Abdusee maal garuu innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ara leenca sadi harkaan hawaasi. Ta'u keessumaa hin qabne dhiisi, wallaahi miskiina kiyya kana. Waay, yoo inni leenca giiftii leenca keetti walitti qabe masriin hin kasarti, eenyu fuulii nyaata deeme. Wayinee mana na jalaa deeme. Bardee. Ani doktor Abdule bitee taphiidhaa godha fuuldura irra dabarsa. Hundi keessan subscribe. Aboo namni biraa namallee taatu godhu maali? Fira rabbi nama hin dhabsiisin akka keetii kanatti. Leenca sadii na All of my people. Hundi keessan taphiidhaa godha guys.